Yooyyaa nageenyi isin badhaadha. Badhaadha teenna badhaadha. Haadha immoo kan waliin laallu aptituudii keessaa sininiyeem waliin laalla. Akkuma beekamu sininiyeem jechuun jechoota hiika wal fakkaataa ta'e barbaadanii walitti maachi gochuu jechuudha. Gaafii hedduu qabadhee dhufeeraanii gaafii kan waliin dagalannaa. Qulqullina sagaleetiif ammoo dhiifama gaafachaa walumaan itti fufnaa jechuudha. Jechoota asii gaditti tarreeffaman kana jecha isaanii wal fakkaatu barbaanne walitti firoomsinaa. Fakkeenyaaf remote jecha jedhu kan isaa wal fakkaatu fagoo jechuudha. Akkuma beekamu remote jechuun very far away, lafa fagoo jechuudha, lafa achi hiixuu jechuudha. Automatic illee kana walitti maachiin ta'u distantiin in ta'a, savage in ta'a, meaning in ta'u, meaning illee ta'u. Kanaafuu deebii isaa ba'a jechuudha. Kanaafuu deebii isaa baate'a jechuudha. Baate'a jechuudha. Inni lammaffaa immoo detest kan jedhu kana. Detest jechuun jibbuu jechuudha. Jibbuu jechuun arguu jechuun mormuu jechuudha. Hate jechuun jibbuu jechuudha. Discover, reveal in ta'u. Kanaafuu jibbuu eegateete deebii isaa heetii ta'a jechuudha. Deebii isaa heetii ta'a jechuudha. Gracious jechuun kabajuu jechuudha. Kabaja gadi fageenya qabu kan kabaja guddaa jecha jedhu walitti dhufa. Pretty jechuun ammoo bareeduu. Clever jechuun cimaa yookaan cimtuu. Pleasantiin kana walitti graciousiin tokko ta'a. Presentiin ammoo kennaa yookaan yeroo ammaa ta'uu danda'a jechuudha. Kanaafuu deebiin isaa pleasant isa jedhu kana ta'a. Inni afuraffaan immoo predict. Predict jechuun wanta tokko tilmaamuu jechuudha. Tilmaamuu jechuudha. Kanaafuu foretelling eeyyeen tilmaamuudha. Deciding murteessuudha. Preventing dhorkuudha. Discovering ammoo qo'achuu yookaan wanta akka garba baafachuudha. Kanaafuu deebiin isaa foretell isa jettu kana ta'eeti jechuudha. Inni shanaffaa kin. Kin jechuun fira, fiixaa, aantii isa jennuun. Fira, fiixaa, aantii yookaan ancestor, relative warra jennu kana jechuudha. Kanaafuu deebiin gabaabumatti relative ta'a. Warroonni kun ammoo isaan walitti maachiin ta'an jechuudha. Pensive jechuun ammoo gadi fageenyaan wanta tokko laaluu jechuudha. Gadi fageenyaan wanta tokko laaluu jechuudha. Kanaafuu deebiin kenna thoughtful ta'a jechuudha. Thoughtful ta'a jechuudha. Thoughtful ta'a. Kan itti aanu banish. Banish isa jennu kana. Banish jechuun ittisuu yookaan dhorkuu jennee dubbachuu dandeenya. Kanaafuu ari'uulleen ta'a. Fakkeenyaaf ban gochuu jechuun dhorkuu wanta tokkorraa dhorkuu jechuudha. Kanaafuu exiling eeyyeen sirriidha. Hating jibbuudha. Jibbuun immoo detest isa jennu sana. Fediin immoo yaa fedi gochuu jechuudha. Qalama hin taane dibuu yookaan halluu hin taane dibuu jechuudha. Cleaning qulqulleessuudha. Kanaafuu deebiin isaa exile ka jennu kana ta'a. Fraud jechuun ammoo fakkeessuu jechuudha. Fakkeessanii wanta tokko haasa'uu, pretend gochuu. Kanaafuu malcontentiin baay'ee jeequudha. Argumentiin mormuudha. Imposteriin immoo fraudidhaan tokko ta'a. Clowniin itti dhiyaata garuu more deebii katti sirrii ka ta'uu danda'u imposteridha jechuudha. Saccharine jechuun baay'ee mi'aawaa jechuudha. Fakkeenyaaf saccharide jenna. Unity sukkaaraatiin bioloojii keessatti yeroo barannu
very sweet jechuudha. Very sweet jechuun baay'ee mi'aawaa jechuudha jechuudha. Drag jechuun ammoo ofirraa dhiibuu kan wanta takka achi dhiibuu jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo kompiitara fayyadamtan yeroo wanta tokko listii isaanii barbaadanii gaddeemuu barbaadan drag gootuu mitiire. Drag gochuun dhiibuu ta'a puul gochuu jechuudha. Puul gochuu jechuudha drag jechuun. Kanaafuu deebiinsa daate'a vocabulariin adhaaf qabadhee dhiyaadhe kanuma marsatti aanu irratti kutaa lammaffaa irratti vocabulary hafe waliin itti fufna waan dhageeffataniif guddaa galatooma.